Ansu siduka dues sansu dura dues bute kerron sibuke jira. Kerro bayen norka duma jira wali bayen norka duma jira ache. Oto sana keti falmantu nyatamte ache. Hachalu Hundessa hundeen ke yoomuu saba Oromoo keessaa hin fottoqu. Yoomuu seenaan kee siidaa hojjetee jira laphee. Onnee Oromoo keessatti seenaan kee hacee. Yoomuu Oromoo keessaa sammuu Oromoo keessaa onnee Oromoo keessaa hin dhabamtu. Qaama keenya keessatti siidaan kee hojjetamee jira hacee. Ammas yoomuu har'as borus barabaraan seenaan kee irraanfatamu yaacee baay'ee hubamaa jirra. Qeerroo baay'ee dhabaa jirra. Hawwalii baay'ee dhabaa jirra. Sabni Oromoo baay'ee miidhamaa jira yaacee quban qabdu yaacee baay'ee miidhamaa jira. Hawwalii baay'ee noorkaa dhumaa jira. Sabni keenya dhumaa jira yaacee seenaa keenya quban qabdu. Oromoo tokko daa'etta. Oromoon tokko ta'eera jee hooma kanallee waan si shakkinu hin qabnu yaa Oromoo. Oromoon tokko ta'eera ani jabaanne du'a kanammoo gaafa waaqni nurraa dhaabu gaafa maan haadholii rabbi nurraa qaragu rabbitu beeka. Jabaadhaa warri biyya keessaas dhumtan haadholiin keenya abbooliin keenya ijoolleen keenya warri dhumtanis rabbi jabeenya isin haa kennu. Nafsi keessa namaru jireechi atillee kanaan dura hacee hoggaa sabni keenya wal sumaan irraa buqqa'u akkatti mirmattee gargaarsa goote. Haceeko gargaarsa goote har'a kunoo sabni kee waan nyaatu dhabee gooda irratti dhumaa jira. Ati kan quban qabdu haceeko ati quban qabdu abbaa hiyyeessaa abbaa du'ee boossa abbaa biilee laatta haceeko ati kan quban qabdu sabni kee dhumaa jira hacee anarra baaftiin laban namaa jira hacee gamoonni jedhee haceeko goota koo goonni kee baay'ee dhumaa jira kunoo har'a qeerroon kee dhumaa jira. Abbootiin keenya dhumaa jiru haadhotiin keenya dhumaa jiru hacee gooti kana quban qabdu ati dursitee karaa qaba. Rabbi immoo hacee guddicha Amboo goota Walloo goota Arsii goota Wallaggaa goota Shawaa goota Baalee ati eessumaafuu ati tokkummaa kee labsitaa tokkummaa keessan cimsaa jettee labsitaa dhugaadha immoo sabni kee tokkummaa isaa cimseera. Kana sin shakkinu. Sana sin shakkinu hacee koo goota koo rabbi boqonnaa si haa kennu.